Ashama harka fuunee akkam jirtanii kabajamtoota fi jaalatamtoota chaayinaa ayyaantu asallaa jedhu jalatti argamtan nagaan koo bakka jirtanitti sinaa qaqqabu sinin jechuun jaaladha. Baga jiraattanii baga eeggamtanii yoo na eegdan. Egaa kaa'anii obboleettiin keessan nagaa guutuun qaba. Nagaan na bira jiru isin biras akka jiru abdiin qaba. Egaa akkumaan tanaan dura jedhe meeshaalee haarawaa baay'ee qabadhee nan dhufa kara keessan isiniin jedhe har'a meeshaalee baay'ee babbareeda ta'e. Akkuma isin jaalattan qabadhee isiniif dhufeetu jira. Egaa as keessatti waan dubbadhuun qaba. Meeshaalee qofa osoo hin ta'in akkuma baratame ayyaantuu asallaa koottaa bitaa meeshaan akkanaa hin jiraa osoo hin ta'in waan dubbadhu qabxiilee ijoonni jira. Boorsaa keessan laalaa, boru kan ittiin hojjettan laalaa, tirfii keessaniin itti jiraadhaa. Bu'uurri ilma namaa dura waan akkanaa ta'e waan baay'een dubbadha jechuudha. Egaa har'allee wantoonni baay'een qabxiilee ta'an dubbadhu as keessanii jiran. Viidiyoo kana obsaan dhaggeeffadha. Piliis irraan buutina. Biyaansi bitachuu baattan jechuudha. Gorsi isin fayyada ijoollee. Nuti shamarran biyya halabaa keessa jirru, arabaa keessa jirru maatii hin qabna akka waan maatii hin qabneeti. Obboleessa ciccimoo baratan ni qabna akka waan obboleessa hin qabneeti. Sababbiin isaa firaa baay'ee sirriitti ogeessa ta'anii nama gorsan ni qaba. Nuyi garuu akka nama hin qabneeti. Sababbiin isaa nuti nama nutti dhiyaatee nu hubatee quuqama keenya beekee miidhamni keenya maal akka ta'e beekee yaada keenya saayilentii ta'ee nu dhaggeeffatee nurraa qooddatee osoo akkana gootee barnuun jedhu hin qabne. Walumaa galattan isiniin jedha kana. Kanaafuu nu fayyada gaafa ofumaa keenya wal gorsinu, gaafa ofumaa keenya wal deeffannu, gaafa ofumaa keenya wal tajaajillu wal fayyanna ijoollee. Quncee fi quncee walitti harbayiteedhaan. Ani ayyaantuu asallaati. Viidiyoo kana laayik sheer gochuu hin dagatina. Hiriyoota keessan biraan ga'a. Waan itti fayyadamtan hiriyoonni keessan itti fayyadaman. Bituu qofaa miti. Biyya keenya kunis jira jechuun iyyuu waa tokkodha isiniin jechuun jaaladha. Isiniin jechuun jaaladha. Warroonni immoo viidiyoo kanatti fayyadamtan oggaa jiraattanii laayik sheer godhaati. Saanduqa koomentii jalatti yaada keessan naa barreessaa isiniin jechuun jaaladha. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Sababbiin isaa ijoollee baay'een itti fayyadamnee jirra. Bitachuullee baatnu jajjabina waan biyya keessa jiru nu ibsaa jirta. Haala biyya keessaa nu ibsaa jirta jedhan baay'ee tokko keessi kiyya boqata. Baay'ee tokko hin gammada. Sababbiin isaa dhuftanii bitachuu qofa osoo hin taane wanta asirratti darbuu itti fayyadamtanii sammuun keessanuutti boqachuu tokko anaa waa guddaa tokko anaaf qabeenya tokkodha. Egaa kan beeku ni beeka. Kan itti bulu itti bula isiniin jechuun jaaladha. Kanaafuyyuu kara yaada kiyyaatan deema. Meeshaalee kana homaatti ittiin makne kan caammaa keessa naqatan. Osoon waa'ee kana ni bitattan jedheetu osoon hin dubbatin dura akka argaa jirtan kaa caammata irra taa'itoo jira. Saanduqni kuni saanduqa kiftiidha. Caammatu keessa ta'a. Waa tokkoon dubbadha asirratti. Piliis dhiifamas naa godhaa. Maaliif gaadaa mana keenya keessaa tuttuqxillee naan hin jedhina. Sababbiin isaa nuti Afrikaadha. Afrikaa keessa uyyuu immoo biyyatti baay'ee ganaa daaddee keessa jirtuudha jechuudha. Guddinaan ganaa kan jirtuudha malee nu warra biyyoota guddateeti miti. Amma fakkeenyaaf mana biyyoota guddattee yoo argitanii kutaan hirriba isaanii farda gulufsiisa. Waan barbaadan keessa naqatu. Kutaan caammaa keessa taa'uu fi dooraamni keessa taa'us farda gulufsiisa jechuudha. Nuti immoo akkuma seenatetti namni tokko yoo kennameef jechuudha yoo ayyamameef kaartaa waggaatti baafatan yoo ayyamameef namni kaaree 300 ayyamamuuf ni jira jedhee yaadu. Yoo jiraatellee akka ani magaalaa keessa jiruutti tanaasaa jira. Yoo jiraatellee ta'ee saanduqa koomentii jalatti naa barreessaa. Anis dogoggora koonan arramadhaa isiniin jechuun jaaladha. Kan nuu kennamu kaaree 440dha. Yoo nuu kenname jechuudha. Yoo akkam ta'e. Haga 500 faa kan kennamu jira. Kanaafuu akka mana keenyatti akka biyyattii keenyatti maal goona mana keenya jiddu galeessa goonee ijaarranna jechuudha. Akkanatti caamman kuni caammaa xiqqoo nuufuudha. Nuti ijoollee sin qabnaa, abbaa manaa sin qabnaa, fira nutti dhufu sin qabnaa. Namni tokko immoo biyya keenya keessatti magaalaa jiraatte, naannoo magaalaa jiraatte jechuudha. Namni nama dabalata dhabu hin jiru. Dhugaan isiniin jedha jechuudha. Namni mana dabalataa hin teenye gongumaan jiru magaalaa keessa jiraatte. Yookaan ishee durbaatitu si bira taa'a, yookaan ishee dhiiratitu dhufeetoo si bira taa'ee barata. Sababbiin isaa hojii soggaa ta'e si bira taa'anii yeroo wayii haga of danda'anitti sirra taa'an jechuudha. Nama namnu nuti. Akka biyya keenyatti aadaa keenyadha. Namni biyya ormaa gaafa namni dabalata isaanitti dhufee kutaa mataa isaanii qabanii nuti immoo
uffatallee uffatuma keenya biraa, ciisichillee ciisichuma keenya biraa, caamman isaanillee caammuma keenya biraa dabalatan nuti walirratti daddabalamnee jiran. Maaliif ofiin dandeenye ganaadha ijaa ta'eef iyyuu jechuudha. Gaafa kana binnu xiqqaadha. Akka xiqqaattis teechisna. Garuu meeshaaleen kun baay'ee ni bareedu. Warri immoo fakkeenyaaf akka luukii 40 ijaarradhe, luukii 45 ijaarradhe jettanii manni keessan guddaadha. Amma yaaniin mana hiriyoota kootitii fi mana kootan laalee dubbadha. Warroonni immoo mana bakka gurguddaatti tariitii akka biyyaa kaaree 300 illee ayyamamuu ni danda'a. I don't know hin beeku. Yoo akkasitti isin ayyamamee manni keessan guddaa ta'e kan baay'ee babbareedu kun keessattuyyuu iddoo kutaa akkana kutamtee jirtu mana ellibeetii. Manni akkasii kondeemeenii biyya keenyaatti irratti jira jechuudha. Bakki caammaa akkanaa teechisan akka iddoo akkana seentee ganaa gizee kutaa gara alaa gizee dhuftu oggaa seentuu achi keessa olaalte kutaa wayii argita. Bakki meeshaan taa'u baay'ee bareedu kondeemeenii biyya keenyaa keessatti jechuudha. Manni akkasii suni bakka san amma kana oggaa daraddaranne shaggaadha. Nuti immoo ijoolleen Oromoo baratama akkasii hin qabnu kondeemeenii warroota biraatidha malee warri masaggabaa kanatti fiigu nuti dhugaa dubbachuuf kan haga amma ijoollee Oromoo wajjin haasa'u. Akka social media irrattis ta'e akka lafarrattis ta'e ijoollee keenya kana wajjin haasa'u warri kondeemeenii masaggabaman jiru. Warri kondeemeenii masaggabamu baay'inaan warra kaawwanidha. Sabaaf sablammii biraatidha jechuudha. Ni masaggabamu isaan carraas warri argate ni jira. Akkasuma warri qoxxobaa jirus hin jira. Nuti baay'ee achirratti xiyyeeffannoon goonu mana lafarrattidha. Waan nama gammachiisu keessaa nuti ofii keenya gad dhaabbachuu barbaanna jechuudha. Kun namatti tola. Garuu warroonni manni keessan mijataa ta'ee akka argaa jirtanii meeshaaleen kun baay'ee bareeda. Kan homaatti hin maqne meeshaalee kana ganaa hin jira suurawwan isaa filachuu dandeessan as keessaa jechuudha. Warri bootaanii qabna nutti ni mijataa jettanii haala kanaan teechifattanii oggaa alaa dhuftan walawwaltanii mana keessanitti akkasumatti teechisattanii agaa kaan walitti guurramee caammaa qulqulluun taanis walitti hashaknee of jalaa xureessurraa haala kanaan fayyadamuu ni dandeenya isiniin jechuun jaaladha. Egaa wuddiin ta'u kunniin baay'ee asumaan isinitti himaa warri bootaa qabdan qaaliin ta'uu kan isinitti hin qaala'u jechuudha. Sababni isaa akkaataan itti hojjetamullee salphaadha garuu ni bareeda. Manaafillee gaariidha. Akkasuma immoo warri mana gurguddaa ijaartanii naannoo keessan mannoonni gurguddaa ijaaramanii alatti kan ijaaranii jiran hintsaa yookaan immoo gimbii oggaa seenanii meeshaa manaa jedhanii warri ijaarratu jira jechuudha. Oggaa karra alaa seenan keessan alaanis niin jechaan jiru. Bakka akkasiisanillee meeshaan akkanaa kun caammaawwan taa'uu ni danda'a. Ogguma dhuftan alumaawoo dhuftan akkasitti ol kaawwachuu dandeessa. Warra rabbiin isin laaffisee mana akkasii ijaarratan isiniin jechuu kootidha obboleewwan koo. Nuti haga ammaa dirasii ani manuma lafaatiin jira hintsaa isin ijaarree manuma roormaanii akkuma namni kamuu ijaarratuttan ijaarradhee keessa jiraachaa jira. Manni kiyyallee bal'aa miti. Fuulduratti kammoo wanta arabti ni jira jedhee yaada. Ganaa nuti shanshanaa keessa hin seenne magaalaa keessa oole malee ganaa shanshanaa keessa hin seenne yeroo baay'ee isinitti meera mana kiyya. Ani manni kiyya mana addeessati. Mana addeessaa kan jedhamu mana duraan caraqaa jedhasanidha jechuudha. Ani mana addeessaa keessan jira. Baay'ee yeroo dhiyootti shanshanaan hin dhufa jedhanii eegaa jirra jechuudha. Kanaafidha. Gaafa shanshanaan dhufe diizaayinii mataa isaa kennan ejaa ta'eefi agasitti mana akkasiititti jiraachaa jiran isiniin jechuu jaaladha. Warroonni immoo mana addeessatti irratti mana gurguddaa ijaartanillee of eeggannoo godhaayi. Diizaayinii isinii kennama gaafa waan ta'eefu gaafa sani kun nama rakkisa jechuudha. Mana addeessaa ijaartan of eeggannoo godha. Maaliif kana wal keessa fiddellee naan hin jedhina gorsaanan wal qabsiisee deema waan ta'eef. Baay'ee asin komodiina argaa jirtan tana hunduma keessaa warri hagadhumaa dhaggeeffattanii itti fayyadamtan nan beeka. Komodiinaa tana bakka feetan godhuu dandeessan. Caammallee baay'ee ni fuuti qalxaf jettuudha. Tana yoo bitattanillee baay'ee takka gaariidha iddoo yoo qabaattanii ijoolleen baay'een kan caammaa xalabsiifachaa jirtan yoo ta'e kan itti cufamu. Baay'ee tokko gaariidha. Qaawwa qabaatee kan itti cufamu. Maaliif caammaa xuriillee hoggaa qabaannee nu cufamee jechuudha. Yeroo hundammoo biyya keenya keessatti kan deemnu lukaanidha. Lukaan tarkaanfannaa awwaaratu jira. Bakka feete jiraadhu lafti keenya akka isaanii lafa liishoo maalidha. Asbaartii miti jechuudha. Hundi keessallee yoo ta'e kobistoolidha baay'inaani. Bakka baay'ee immoo kobistoolii sun hin dhabama jechuudha. Kanaafuyyuu osoo cufaa qabaatee filatamaadha isiniin jechuufanii garuu kun caammaa addisii qofa teechisuudhaaf
kan kara kanaan jirtu tuni suuraan tun baay'ee bareeddi. Warri ni bitanna jettan warri ni xalabanna jettanii kunoo viidiyoo tana ni jaalattan jedheen abdii qaba. Ani viidiyoo koo asumarratti dhaabeerraa bakka irratti nagaa naa ta'a. Baay'ee baay'ee.